Akkamitti ilaaltu ejjennoo koo kana? Filannoon nun baasu qawweettan amana jedhee manaa ba'ee bosonatti seene korma abbaa cidhaanii. Silaas ijaan beeku sanyii sanyii taatu hundumtuu midhaanii. Afaan hin qabadhu jedheetaniyya, shakkii tokko malee WBOn abdii kiyya. Yakkamaa seetanii tasan qabu cubbuu, biyya isaaf gumaachee hin mararre lubbuu. Tokkichan ilaalle gamasiif gamana, anaaf abdii kooti WBOttan amana. Goota haati deesse ni beektuu yaa fira, kan biyyaaf gumaachan lubbuun ala jira. Bara dhufaa darbaa dhaadessina gantu, akka gowwaa taane garuu ni amantu. Of booda deebi'aa mee xiqqoo tilmaamaa, jaarraa meeqaaf taanee jirra nuti jaamaa. Takkaa ishee godhanna kottaa murtoodhumaa, WBO waliin taanaan abbaan biyyaanuma. Tiifuun rooban taatu yandoon lafa jiisa, qawweedhaan falmannaa wal qoqqooduu dhiisa. Yaa bara budoomaa waraabessa taane, osoo nu wal nyaannuu alagaan nu dhaane. Ifa arganneerraa kan milkii nuuf taatu qabsoo keenyaaf xurree. Osoo lubbuun jirruu jiraatti falmanna, alagaaf hin laannu Oromiyaa murree. Bakka hin buufatinaa ofirraa fageessaa ololtuudhaaf gantu. Anoonan sodaadhe warra darraa kana isin ni amantu. Galaanni hin jarjaru walakkeessaan ga'ee suuta daaktuu nyaata. Teessumni miilanaas nu tasgabbeessuudhaaf shiraan akka ta'e quba qabdu laata. Feetan na simadhaa yoo feetan na jibbaa, Abiyyiidhaaf Lammaan kaayyoon isaanii dhibbaa. Afaan isaanii damma keessi isaanii summii, irratti nu hubatu caqasullee kumni. Jiru hin jirree taati deemsi isaanii dhumni. Warri gogaa harreen sobaan mana jaaru, WBO ni sodaatu wof shakku ni aaru. Nu sakaalaa jirti jarattiin wal tirsaa, lakkisaa yaa qeerroo hin godhannu dhirsa. Osoo inni mar'atu hin se'inaa kormaa, badaa nama keenyaa hudhaa qabaa morma. Kan mudhiin sin dhaaraa isin cina jira hin murinaa abdii. Humna waliif taana rakkoon diinqa keenyaa tokkummaadhaan cabdi. Dacheen Oromiyaa WBOn ala hin qabdu yoomiyyuu nageenya. Lafeesaan utubee furtuu ishee jabeessa ulaa mana keenya. Teessuma alagaa dugda isheetti hin baattu madaa qabdi dhiiga. Kanaafan dhaadessee tokkicha ilma ishee WBO jala fiiga. Tokkummaa godhannee waliin haa falmannu maaloo dhiisaa shakkii. Qawween ala hin jiru kan gumaa kee baasu yaa Oromo lakkii. Tasan abdatinaa sangaa fufurdatee karra keessa ciisu. Diina waliin dheedaa osoo isaan jiranii alagaan nun dhiisu. Labsiin barbaachisu osoo hubattanii falmannaaf waamicha. Bofti mana keenyaa bubbulee eegala hin turu saamicha. Dalagaaf hin teenye tasa bonaa ganna. Garuu bu'aa dhabnee ooyiruu keenyarraa qalmii funaannanna. Achi buutee dhabne qoraan fixate moo tarii qabsoon keenya. Osoo dhugaa qabnuu ololaan ulfoofnee maaliif soba deenya? Yoo dhibeen hammaate hadhooftutti dhufu. Hin ta'inaa maaloo ilma kaayyoo ganee ofirratti mufu. Ejjennoo godhadhaa qawweettis amanaa. Waliin haa sochoonu WBOf daandii banaa. Maaf bishaan dheebonna bishaan gubbaa teenye, sagalee rasaasaa turre erga dhageenye. Tasan godhatinaa dubbii koorraa shakkii, yaa dhaloota qubee wal hubannaa lakkii. Tasan qabaatinaa dubbii koorraa shakkii, yaa dhaloota qubee wal hubannaa lakkii. Dhugaa dhabuu keenya kan gubee na aarsu, yoomuu WBOn ala ani gantuun faarsu. Mi'oofaa yaadannu hundinuu yaa fira, kan lubbuurra caalu maalumatu jira? Kaayyoo murtoo dhugaa osoo WBOf barre, biyya isaaf gumaachee lubbuun hin mararre. Kottaa ba'aan baannu nutis taanee harree, kai dargaggeessaa maal jetta yaa qarre? Gaaddisa nuun ta'u mukti baala buuse ofittuu gogaadha. Kan isin abdattan mudamni miilanaa kaayyoo ni milkeessaan kun hammam dhugaadha? Kafanni ergisaa abbaa marraa tola namarraa fokkisa. Ni mar'ata malee sangaan cidhaan buuse akkamiin bookkisa? Labsii kumaandi poostii kaleessaa kufanii, maaloon goyyoominaa sossobbaaf dhufanii. Nama sodaachisaa horiin ija bal'aa, bultanii argitu dhiitichaaf kaballaa. Maaf gaararraa taana waa sagal fakkaachaa, qawwee haa bitannu waan qabdan gumaachaa. Feetan na simadhaa yoo feetan na jibbaa, ijoolleen ta'inaa warra kaayyoon dhibbaa. Of keessatti hin baannu sodaannee dhukkuba, inni hiddaan seene bor lafee nu huba. Ni beektu kaleessa aannan ho'aa caala qabsoon keessan damma. Arras haa falmannu kaanee WBO faana yeroon keenya amma. Ni beektu kaleessa aannan ho'aa caala qabsoon keessan damma. Arras haa falmannu kaanee WBO faana yeroon keenya amma. Isiniifan qeeqa dhugaan jiru kana. Waliin faccifannaa woboof daandii bana. Anis shakkiin qabu isattan amana. Tokkichan ilaalle gamasiif gamana. Anis shakkiin qabu isattan amana. Tokkichan ilaalle gamasiif gamana. Woboo oraa bulaa gadaan gadaa xumura garbummaati. Injifannoon uummata Oromoof kichuu damee Oromiyaa irra KDO.